Akkami nagayaa fayyaa? Dhalaa faranjiirra teenyumaa irra wayyaa. Lakkoofsi kun haaraa aboo eenyuati? Ana barbaadde moo nama birooti? Suutaan siif himaa hin jarjarin aadde. Jaalalti tee hamtuun laphee too na waadde. Namni guyyaa tokkotti wal hin barre amatatti illee wal hin baru. Maqaa keenaaf himi kaan dafee illee hin jarjaru. Maqaan kiyya Dooktar Gammadaa. Bakkiin an jiraadhu isteetii Kaanaadaa. Dubartii biyya tiyyaatiin dhaqee fuudhuu barbaada. Maqaan kiyya Obsee, ummaan natti hin kaatu yoo tana dhageesse. Nama jaalattu ni qabdaa kaadhimaa. Guduunfaan geeffadhaa warra keessanii jimaa. An kaadhimaan qabu namaan jaaladhu, atu ta'u walii abbaa gaafadhu. Maallaqaan isinii ergaa manni keessan eessa? Yeroo xiqqoo booda Kaanaadaan si geessa. Manni keenya asuma mana baankii cinaa. Lakkoofsa akkaawuntii ammasii ergina. Prankiin si godhe an kaadhimaa keeti. Mana baankii bira jetta kan manni keessan karaa jal'aa bareeti. Kaanaadaan gurgurtee ana jaalallee kee maallaquma kiyya naaf kenni kaniin sodda jee nyaachise abbaa kee.